akkaataan hooggantoonni biyya kana keessa turan mirga sabaaf sablammootaa itti qabaa turan. Dirree diinagdee hammataa ta'e uumuudhaaf, dirree siyaasaa hammataa ta'e uumuudhaaf. Guyyaan kun erga kabajamuu eegalee barana marsaa 20ffaadha. Umurii dargaggeessaa tokkooti jechuudha. Dhufaatii sirna federaalizimiitiin dura saboonni sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa carraa walqixxummaa aadaa, walqixxummaa afaanii nama gaaddisa sana jala jiru hundumaafuu gaaddisa ta'aa jecha. Kaleessa Itoophiyaan turte Itoophiyaa biraati. Har'a Itoophiyaan jirtu Itoophiyaa kan biraati. Dhuguma Itoophiyaa keessa sabaaf sablammoota 80 fi isaa oltu jira jettee gaafiif gaafatta jechuudha. Damma guuruu yookaan immoo damma argachuu yoo barbaadde gaaguran dhiitinii jira. Sabni sablammoonni fi uummattoonni biyya kana keessa jiranii hagam walii wajjin hin gaafa tokkummaan jaalalaan wal danda'uun wal kabajuun gaafa jiraatanii. Har'a teknooloojiin tolee jira. Dhaloonni ammoo dhaloota teknooloojiiti. Teeshiniiwwan adda addaa jira, dhukkubsachuun jira, gaafsan wal jajjabeessuun, nyaata doormiidhaa qabatanii walii dhufuun. Hololli oduun waa'ee siyaasaa haasa'aa ooluun biyya keenya ceesisuu hin danda'u.